Godina Arsii aanaa Asakootti qajeelfamni mootummaan lafti mana jireenyaa barsiisotaaf akka kennamuuf baase hanga ammaatti hojiirra nuuf hin oolle jechuun barsiisonni aanichaa komatan. Mukhtaar Hajii dabalata qaba. Godina Arsii aanaa Asakootti barsiisonni lafti mana jireenyaa akka nuuf kennamuuf mootummaan qajeelfame kan baase ta'us hanga ammaatti nuuf hin kennamne jechuudhaan komatanii jiru. Akka waliigala aanaa kanaatitti hanga ammaatitti wanti dhimma barsiisatiif jedhamee too dubbatamee fi yaaddamee too kaneef immoo rakkoo kanaaf jedhamee too namaafis ibsamee deebiin namaa kenname tokko iyyuu hanga ammaatittu wanni irra geenye fi dhageenye tokko hin jiru jechuudha. Bara darbeellee bara achaanullee lafa mana jireenya barsiisotaan kenninadhaa turani haga ammaa wanti kenname hin jiru. Waadaanis seenama barsiisatti abdii ni horani haalli jireenyaa asitti qaaliidha. Manni jireenyaa barsiisaa hin jiru. Barsiisonni kun akka jedhanitti rakkoon gama mana jireenyaatiin jiru yookaan hin hiikamne ta'e tasgabbiidhaan qophaa'uudhaan rakkoo gama qulqullina barnootaatiin mul'atus hiikuun hin danda'amu jedhan. Jiruun keenna yoo achitti mana keessatti sitti tole as dhuftee barattoota kana qaruu dandeetta. Kanaaf achitti waa'ee mana kiraa mataan keenya yaadaa asitti barnoota barattootaaf ammoo dhuftee qulqullina barnootaa kana daree yoo seentu milkeessuun hin danda'amu. Kanaaf kan akka yaada kiyyaatti rakkoo cimaatu nurra jira jedhee yaada. Qophaa'ummaan manatti tasgabbii waan jireef qophaa'ummaan barsiisaan kun manatti taasiseetiin barataa kanaaf waa kennuu dhufu baay'ee gadi bu'aadha. Kanarraa kan ka'e asis yoo dhufe barumsa sangahaa sammuu qulqulluudhaan qophaa'ee waan hin galleef. Barataadhaaf waan barbaadu deemasan dabarsee kennaan jiru jechuudha. Itti gaafatamaan Inistitiyuutii lafa magaalaa Asakoo obbo Muhammad Waariyoo lafa mana jireenyaa barsiisotaaf kennuudhaaf qophii barbaachisu hundaa xumuraa jirra jedhan. Barsiisonnis haala tajaajila isaaniitiin waldaan gurmaanii gara keenya dhufaa jiranii kanammoo addaan baafnee biiroo barnoota wajjin dubbannee haala duraa duubaan sadarkaadhaan. Kennuudhaaf qophiirra jira. Bulchaan bulchiinsa aanaa Asakoo obbo Ahmad Amaan bara kana keessa lafa mana jireenya barsiisota aanichaatiif kan kennamu ta'uu isaa ibsa godhanii jiru. Saayitii mana jireenyaa ta'utti barsiisotaaf bara kana hamma danda'ametti itti deemnaa waan jennu qabna.